Yaa amma keenya, amma keenya. Yaa Amdiyaan Allah sitti hin araaramu, sitti hin araaramu, walaana miila kiyya kana keessa na dhungattu sitti hin araaramu. Hamdiyaa ani Duuba natti araaramu. Warra isaati. Hamdiyaa irra bishaan oowwaa shuuroo qobboonaa Ati warra gooteeti. isaati maal irraa Shuuroo barbaadan jee? qobboonaa gooteeti. Galata kanaan Aanan naa galchita. qincibaa naatti neeyte. Kullu amantum bikayr. Baga fixxan. Meeshaan natti ulfaate jirra jirtanii isin. Hijaatan akkamittiin silaa ba'uu danda'a? Atoon na bira teessuu badda khalaas niin deema ani niin deemaa naan jette. An dirqina kan nu jirti niin deemaa. Naa kannaan gubbaadhaan na bira fide malee maaliin kannaa miti. Gubbuu deemtu asuma hayyama godhee fuularraa banee deemte. Kote ani fittuu nan dhiiftu khalaas mishaakila siin danda'u jeetiin deem jee. Siinis wal loltee moo? Ee naanii Maali golloltee. ati rakkoon ta'e duraanuu achi Arrakkoo jirta siitiin ani beeka, harriftii sanii arrakkoo- fachoofte. arrakkoo- Gaarifiin si ame isii nama amaanaa na fidete. Khalaas gamaana siitiin beekan khalaas amaana siitiin beekin deemeetti adeemtu khalaas. Khalaas adeemtuu siitu mashaakila wayii si gooti na bira hirtii miti. Manni ati bultu ka biraa ka isiin jirtu ka biraati maaltu walitti isin fide. Khalaas gollolla kuttee mishaakila siin danda'u. Duuban tapha tana namaan an kabaju. Ani hin beeku gaa amaanaa harka lamantaatu khalaas ani hin beeku. Hin beeku ani amaanaa harka lamantaatu kuttee. Harka Wallolla lamantaatu. kuttee eegaa. Duuba waliinin mana isin dhiise walloltumaa irra walloltan. Wallolla na ajajjiu. Haasii ajajju maallaqa sii kannina. Akkami na ajajji. Eh. Wayi maallaqa laa hin fadhu. Isin akkami na ajajji dhalaan akka kiyyaa adeemtu gaa khalaas. Ani ajaja kiyyaa fudhachumatti hin jirtu nama keessa. Khalaas naaf isii waliin taanu burujaan nu tokko waliin taanu. Burujaan nu Ee tokko. burujaan nu tokko waliin taanu. Hangaan an dhufu san obsii taa hin jettuuni. Khalaas obsan qabdu gaa isin narra biyyallee beeyti an na tuffattiyu khalaas nama numaa na tuffatu silaa manaa nan galu gala illee galtullee adeemtu khalaas khalaas adeemtu. Barakkiin jee miciyyoo tana namaan ani amanu saahiba kiyyaan na bira fidete fuudhuuf. Khalaas hin beeku Sii galee wallol gadda guyyaa asii qayyinee dhiyoo tana quba qabdaa. Amma nikaa godhadhe jennaan gurbaan gaa aruuza kana baatii tana keessa nikaa godhuun hin tahuu jennaani. Tijaan kafartu yaa amdiyaan irraa Akkamitti dhisaa kafartuu adeemu. dubbatu? Wallaa kafartu ta bishaan meeqa hooytee biyyarraa baate. Khalaas adeemtu. Tijaan kafartu addaa. Duraanuu Akkamitti qabdu maaliin goote. jaan maaliin jaan. Tijaan kafartu yaa amdiyaati. Shaqaalesiiti an silaa. Tijaan ta addamu. Memma yoo dhufe maaliin jaan. Dantaan hin beeku gaa amaanaan harka lamaan taatu fudhatee maan deemin. Fudhate. Ani hin beeku wallaa Fudhatee laazim. maan deemin. Ee fudhatee maan deemin. Hai. Khalaas. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Hamdiya Eid Mubarak. Obbo ma. Biyya amee amma qaaya kana gaangaarra duraatu eegutti hin jiraa fi Hamdiyaa laal dubbiin har'aan tan ati naa kaaf an nan baaftu nan baaftu. Shaattanii jirtan boo waan iidaa jin iiddee. Guyyaa qamaa ooltanii si'a. Lulluqonni khayriin qabu bar lulluqota jechuudha. Jiruun akkami? Habibtiin xiyyoo isa jirti kaa. Asiin hin teessisan isiin maal godhuuf jirti? Mee tasii tanatti dhiisi. Habibtiin xiyya qaaliin telefoona na jalaan kaaftu har'a guutuu guyyaan na jalaa kaafti. Isiin moo? Isii telefoonatti dhee dadhabe sinniin dhawa mashaqquma biraati. Tun miyyoonoo isaa harkatte tan. Ciyyoon dhiyoo tana. Maqaan keenya. Alga waan ati naan jette san hunda waan ati natti himte. Wanni ati natti himte hundi jaayiza na bira waa hunda jaayiza godheetiin maallaqa kaan bootti salafa fudheetiin bakka dalagaa irraa maallaqa fuudhuufiin deemeennaan ummanni kaayaa aboo kaan asii maallaqa kuma meeqa nagga lakkisa kaan huquuqa bakka dalagaa irraa nama fuudhe waa'ee kannaniifimi daabana irraa xalabattee maal maaliin jeen ka intalti xalabaata kana guddattiin irraa xalabatteennaan yaa akii kaanis alaa isaa bakeet irratti haa ta'u waanis kan mudiiratti waqaayiseetiin achi geesse waraqaa achiin dhee achiin dhee achiin dhee waan ati maarree biti. Laa wooma isiin na Laal. si himattuu si himeeti. Huccuu wayi magaalatti akka hambise iidaami ba'a wayinii dheettamu laa ba'a wayiniin kana fooxaa wajjiin kana no kana diriirri kunis bareedaami as keessa waa dhiisi liqaa kun hundinuu guutuu dhiisi kan Kunoo maal? Laa waan isin jee mee as keessatti hin jabeesse waa hunda as keessa jira laa wanni ati biti naan jettes Amartii bitteemi. Galatoome aboo silaa galatoome kaan amma keenya dubbiin afaanii dhumatte aboo. Uummanni kana feeti jennaan bakka jabuuna qabanii bakka hundarraa wanta godhaniiti. Maashaallah. Doolaara 3000 fi maalii naatti waqqaanii cheeka fudheetumaan cheeka baankiidhaatti kannee wanta godhe hamdii hundi fixee. Hamartiin tun akkam jedhan taatu laa. Bareeddu. Onnee qabdu takkaan bita jedhin tonaaf goflaa kunis bareedaadha. Bareeddu. Nama lama akkana wal jala haatu taati Bareeddu jedhi. maashaallah. Mee nama akka eessa kutte? Kayyaamiif gaa bakka geessite. Naayyaa jedhamu maal jedhu afaan Soomaliitiin tolti. Ka'e gaa bakka geessite sanii dhalii fidi ka'e. Wallolla kutte Hai khalaas. Maal haasoftansa? Si Ahmad maaliin siin jaa waan wal Tiyyaa taaddamu, tiyyaa Telefoonni jalaa kafartuu, kaasittani. tiyyaa taaddamu, Kafartuu tiyyaa si kafartuu. wayiti. Ah, yaa mudhii tana nan kutinaa gaa gamdiyaa. Kafartuu. Qalbii cabsi gaan takkaa qalbii sin cabsine qalbii cabsi tana irraa dhaabi gamdiyaa. Amma mee akkamittiin qalbii si cabsan? Akkam jee mee naa keessa Tiyyaa ibsi. tiyyaa Hobda taaddaa. taa'ime. Hamdiyaan takkaa malee sin cabsine. Hal. Allahu akbar. Cufaa jedhame. Yaa telefoonni mukallaqaa yaa. Hamdiyaa hamdiyaa hamilee takkaa sin cabsine hamdiyaa hamiluma Sa'a mana dhage haa maaliin godhe michitoota irratti dhiisee biraa gabbee eeguma waliin gaafa taa'e gaafadhu. Tiyyaa kafartuu addaa. Ta bishaan torba dhuyde dura maal? Hamdiyaa maal? Intaluma osatti 70. Tiyyaa Maal? kafartuu. Hai. Yaa akhi tanoo isaa fiddee sin teesse xiyyaa kafartuuf jinni maal maal maal. Wallaan tiyyaa kafartuu leeshi. Ani maalitti beeka gurbaan nama nagayaatii fuudhuu deema akkana akkana jennaan waan Yoom itti immoo- dhalaate Wallolla hojii. kutte, wallolla kutte. Eeguma telefoona na jala kaasuu dankanaa dhabamuun isi. Ani bar telefoona dhiiseetiin mana biraa deeme. Uff. Haa egaa hin Yaa tane isiinoo maali tun? Isii tana dhiyoo tana namaan na bira fidee xiqqoo asiis gargaartu. Xiqqoo haa teessu jaanii fidee hanga dalagaas harkattee manneettu. Haa. Hanguma dhufteettu rakkinarraa rakkinumatti hin darbu jira ree. Yaa hamdiyaa amma mee amma fala tokko na as kenni gaa hamdiyaan takkaa. Haala kootu as kan taane miti ol ka'ee nu dheetiin si keessa baatu narraa irra ta'an mataan si dhungadde dhiifame jechaa miciyyoo tana biratti inta si bira dhiisee ba'ee moo. Khalaas na bira dhiiftee wallolla kutte. Doolaara kuma meeqa baasee moo? Khalaas. Akkana waa hunda godhuufi deema jennaan kakkanaa kana silaan harkadhee hoogisee ati qalbii tee maalirra kaatteeti yaa joora. Sani kofalti intal doolaara kuma meeqaan baasee isaa sirraa koflaat. Ani akka doolaara baafamee naa himte mara kana jirti si beeka. Khalaas amaanaa naaf himte an. Khalaas wallolla kutte. Amaanaa wayii naa himte tiyyaa taaddamu. Isiitu addaatu Tiyyaa taaddamu. duraanuu taa'utti hin jirtu. Intaltuma tana isaa irraa kofla yaa. Lakki isiin tun annin shakke akka itti gurbaan isiin akkana Antana Wayin maaltu isa beeka. Uumama Wayin isa jaalatteef beeka. qabdi. Wayin isa beeka. Silaa dhugaa keeti. Wayin isattuu beeka. Haaside maal? Dhugaa khalaas gollolle. Doolaara 3000. Tiyyaa naa sidaa ifituu naa hundiiftuu. Huccummaan doolaara kuma Khalaas takka naa naan dhiiftu kaafe. anu. Eh? Naa hundiiftuu tiyyaa ta addaati. Tamaam. Akkami garteeti taaddaa guyyaan Taaddaa kana. gollollee kutte gollollee. Hamdii ati rafi jirta moo Rafu hirriba keessatti jirti diriirsite rafu atis. jirti. Yaamee yaamee hirriba kanaa keessa jirti nan dhageenye. Isaan mana kan keessa haasa'u Khalaas. taa'u jiran. Nyaataas dalagaa waan takka takka godhaa jeetiin deeme. Isiin dhufee na ajajaan maa isiin na ajaja. Akkami godhinaan jedhi. Khalaas. Yaa hordoftoota keenya rabbi. Haasofni kun tokko nama hamilee ayaama guddaan maalirraa hamilee tiyya. Hai hamdii an murtee ta'e hunda waan ati godhinaan jette ani nama baallama sii guutuu ture bara. Ballama guutaan jiru. Mucayyoon way kalee na bireerti. Khalaas deemte Akka khalaas namatti si deemte qayyee wallolla si- kutte. Tanaaf mucayyoo waan biraa haasoftu taa'u waan biraa. Mutatti walla ija si kaateensa duuba. Ija harkeen qabu. Maal ija na kaatteen eessatti ni sii Wayin beeka. isa harkee beeka. Isuma si hin Maa beekne. eessan na beektan? Beekeet leen jiru ararraa takka khalaas heerumuu qaba. Hamdii afaan irraa qabadhu. Afaan kaali qaba. Wallaahi. Hamdii afaan kee wali qabadhu gee. Isii beekeen jiru kan duraanuu amaanaa Wannummaan sirraa qoflaa an bar waan hin bite si Inni hin garsiisu. beekne bara amaanaa teetitti. Amaanaa teetitti hin beekne tijaa ta'a addaa adda bishaan hoyte. Akkam jetti maal jetti? Khalaas. Ati irra miskiina irra nagaya. Irra nagaa miskiina aywa. Tijaa ta'a addaa ta bishaan hoyte. Yaa Hamdiyaa. Tamaam. Hamdiyaa an takkaa akkana sin goone an nama Ani si bakka hunda duubattiin keessa ifi si bira qaanfadhe. Duuba dhaabbadhee amma qaayee duuba si bakka duubattiin ifi hunda qaanfadhe si dubbataa bira himaa. dhaabbachuu jira. Tuni maal naa Dubbataa jette hime. intalti kanaa maal isaaf warra isaati tun warra isaati Warra tun. kiyya maana baruu dandeessaa biyya tiyya maana baruu barbaade. Lubbuun tanaanuudhaa sanii. Uti si wallolla Gattaa'e, gattaa'e. Mee maaliin gattaa Mee na raasi. gattaameetiin jiraan akkumaan gattaaeetiin jira. Yaa amma mee falli kiyya maali? Mee hangam takkaa mokkoru jira. Wallaahi fiigii wallee irraa mareetiin guyyaan qayyu. Ati warra isaati maal maal Ani baruu bakka biyya bakka teenya. jabduun na dura dhaabbatte. Kun akka waliin nu fidde Bakka laal. Mee takkaa si rabbi duran sa'aa tana. dhaabbatin na dura dhaabbatte. Bakka nan takkaan balloo naa fidi jette qab godheetiin si bira fidi. Isaatu baafate malee. Ani waan godhi naan jette gaafa kaan sirraa hiisiseetiin si dura dhaab. Ani galata kee yoomiin irraanfadhe yaa amma keenya. As keessa si cinaa dhaabbateetiin akka obboleessaatti ati maal yaaddee? Duba koo kaaddeetiin deemaa gisee deemu naa himi gaa intala awliyaa hirriiba dhabnee mee usatu intammee deemati qalasa lama shaayii dhaabi. Deem na dhage amma akkin jee na dhage haa obboleessa kiyya. Kunoo mee ati namaan amata zamana meeqa hojii jiru kana waliin na fitte. Khalaas kaa isii ta addaati. Eessan na beeyteetu. Awoo miti, intalti tun ta addaatiif jinni narraa afaan ol qabadhu jiin an bultu. Shaayita wanni tana afaan asiira kana mataa sin naqaani. Maal eessa Eessan na dhaqxee? beeytan nan na xaawi eessan na beeytan. Anze wayni si beeka isin beeka malee eessan na beeytan Ati eessan na beeyteetu filma kana yaadde? Tunoo warra isaatiin an jedha eessan na beeyta. Eessan na Akka beeyta hin jeetti. dhalaaqa kiyyaatu ofirraa dhorkuun qaba Handiya. daruurii. Firraa dhorkuun qaba. Ee Way warra waliin isin isaati qaban tunoo tana. warra isaan naan jaa. Tanas sin naqaa. Hai, dhalaaqa iyyaatiif Ee dhalaaqa kiyyaati leeshi dhalaaqa Waliin kiyyaati. qaba eessattiin isii beekan. Duba- Lakki gurgummaan isiin tun akkana Ani dubbachaa sitti jirtu nama gaariidha naan jette dubbii keessattiin amma yaadadde. Intal dubbii san dhugaa godhachuu deemta. Qabu galaakin. Tamaam isaa harkeen qaba. Tunoo warra isaa shaayitti naqa akkamiin maal nan naqxe. Eessan na beekta? Na beektaa nan naqxe. Biraan narra yaadamee. Yaa boo ani. Ani kan ta'uun qabu Hamdiya. Amaanaa Mee meeshaa nama tanaas taatu fudheetiin ani uumaan jee dubbadhu. Mee amee darsa kan akkam godhamma? Naa himi mee. Beeku gaa. Narraa gabbaasee haa intala tanaan. Akkam godhan? Eessa eessa deddeemtan ati? Bakkaan Si namaan na fidee si jiru jiraame. Amaanaa ni dan amaanaa kisi Mee dhalaan mee silaa Haati ilmaan keetiitu numa kuttee amma kaa intala tana waan fuunteen kan godhattee wajjin jirtu. Eh, Waan akka khalas. badita. Duuba Ani nama hanga qaluu takkaan si barbaadu barbaadu hojiidhaan qaba dalagaadhaan qaba guyyaa dalagachaatiin oola abbaa ilmaaniiti nin carraaqadha ilmaanitti waa carraaqa tana tana rabbiin na fide tana rabbi na fide an akkuma kiyyan naa yaaddasee si bira fide. Mee ani si yaaduu dhabu. Tanamaatti qajeelchite ture eessaa Tana dhufte? naan ijjin tana naan jaasa Akka tana naan biyyaatti ijjina. firraan dhorkaa kana jedhu. Eewa. Tana akkana jechuun Maal na barbaachise? Maal narraa barbaadde? Atoo maal irraa barbaadde? Tun warra isaati. Maaliif akkana gootee jedhan Eewa. gaafannaan lakki ani fifuun hin fadaawi. Khalas. Isuma saniin wal nagarsiisin Eessa naan jette. nagartee amte? Intali isa beektaa naan telefoona sirriitti Telefoona footoo argee. keessatti footollee si argee laakiin jaalalti fala gooytaati wayi isiillee fuutee qabda aadi anillee ni jira tun warra isaati walqixa sawaa sawaa naaf isin tamaam. Amma sanillee badii ni qaba yaa Khalas sawaa sawaa eewaa. Naaf isin tokko isin kuttanaa jira naan jette gurbaan kun fuudhuuf deema. Tun Oromoo, tun Oromoo. Eewaa sawaa sawaa. Ajaa'iba, rabbiin na qabate hamti. Tun warra isaati. Yaa bo hadiyyaa hundoo waan intala kannaan waan aruuzatti goonuuf hunda fidi jeetiin itti hime joora ama akkana na goote naan sanillee naa kanneen kaana godhata. Ani fufu nama na bulfatu nama narra lafaas beeku kanaan naa wayyaadha jetteen afaan walirraa fixanneetiin. Numaa shaayiitti naqanii. Inni kofaltii deemuu siisanirraa gammaddee kun olaaltee gartaa waan kana waliin nu dhufte. Hamdiyaa. Akka ati alaa dhuftetti na alaa dhufe. Laal, haasawni kanaa kun hogguu takka illee na biratti hin dalagu. An nama akkana na goota jee sirraane. Laakiin siin dhalchiisaa mi siin dhalchiisaa Hamdiyaa. Arra booda an takkaa naaf ati yoo lolle. Awween bodyguardii salaati. An takkaa naaf ati yoo lolle. Wallaluu miti Hamdiyaa siin musiibaa dhalchiisaa mi qabsiisan siin buusi. dhalchita. Yoo na Na dhalchiisi. Na dhalchiisi. Hai. Yoo Ati namummaa qabdu na dhalchiisi. naaf fidin Hamdiyaa. Intala tana ari'a. Intala lee naan ijjin. Footoo telefoona agarsiifteeti waa hunda waliin haasa'u jirti naa antana wayi masuuliyaa fudhachuu danda'a. Footoo xiyya isa gartee ta'e qabdi. Silkii isii keessa san garsiifte intalti Faatimaan kun. Shaararra barbaadadu nurraa gabbayi. Mushkilaa nurraa gabbayi. Shaararra maal barbaada? Khalaas nurraa gabbayi mushkilaa. Hamdiyaa. Tamaam. Antu waan narraa qabdu sin qabdu. Si waan irraa qaba abbo. An ammoo siin abdiin lubbuuti akkas. Si waan irraa qaba. Si abda akkaan lubbuuti abdatu si abda. Wajjin gujjee hunda. Haya gaakkaan si Akka beeku si jette. dhalchifne na lalta. Na dhaga'e siif hima hin lolini na Hayee dhaga'e. maaliif Akka jette. Yaa boo walumatti haasawan. Gurbaa kana nama nagayaati. Maallaqaan itti kannadhe hunda akkasin na deebisee naa erge. Nama nagayaati maal jette gisee isin haasawittu akkanaa kunan dabrinii jeetiin jala muree nin deemennaan deem jeetiin makiinarraa okaayee naan jetteeti wal fixu jira si duratti. Intalaatu maallaqa intalaa akka duuba nama nagayaa taatu isiifin nagaya malee isiifin nagayaan intala. Khalaas nurraa Eessan na gabbayi. beekta? Mushkilaan taate eessan na beekta? Sabootun Atoo daaba isin na ilkeen beekta, narraa isiin tana gabbayi. ilkeen daabaa Khalaas kana narraa hunda gabbayi. gurra. Irraan jidaabaan naa biti Andaaba danuu kanarra. Akka jette. Ati dubbuma san dhugaa godhatte wallaahi an silaa isuma Kalaas sanaa nurraa gabbayyi kalaas daaba nurraa akka gabbayyi. naa bitin Nurraa jiruuni. gabbayyi. Nurraa gabbayyi an amdiyaadhaan gaafadha malee sin beeku an sin Kalaas nurraa gaafadha. gabbayyi. Hin beeku an Nurraa isinii gabbayyi. qaama achi. Amdiyaa laakiin an sirraan intala tan siin fichisiisu taana. Nurraa gabbayyi. Anaaf isin. Mishaakila keessa. Tamaam. Kunno. Akkanallee naan hin jire. Akkana beekta boo. Dhaabbadhu kana. Isin na beekta. Mee dhaabbadhu.